Deef abadan ani Abiraamidhaan hin dhiisuu. Mucaan haadhaa fi abbaadhaan guddachuu qaba. Gaafa haatiif abbaan waliin taphatanii innis jaalala baree guddata. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa. Egaa buziyyeen jechuudha. Wantoonni baay'een ta'aa kan turan yoo ta'u iyyuu dhufuu dhiisuu hin dandeenyu hanga wanti sun walluuf qixxaatutti jechuudha kan dubbachaa turte. Yeroo kanatti isaan lachuu gidduu jaalalli ni jira, jaalalli hin jiru jechuu matumayyuu hin dandeenyu. Garuu immoo inni sodaadhaan qabamee wanta jiruuf narratti hojjetti ammas kan jedhu. Isa biraanis ishiidhaaf dubbatta malee naafi hin dubbattu naan jedha. Yeroo akkana naan jedhumoo natti dhagahamee na gaddisiise. Dhugumaa waan akkanaa deebitee irratti hojjetti taanaan na faana yookiin immoo maatii faana walitti buutii kan ishiin jechaatoo turte jechuudha. Egaa gidduu kanatti deef yeroo dhufutti ani egaa fagoorran dhufaa, akkasumas immoo yeroo darbee wanta isaan dabarsan argiteetta. Osoo nuti jajjaboon yookiin immoo hangafoonni isaa mana taa'aa jirru achitti nu gatee kan inni bahee ergasiis baay'ee haasofsiiseetoo jira. Kaameraadhaan haala kan jechaa ture jechuudha. Egaa maal akkani ta'aa jiru naaf hin galleennaani. Buziyyeen lachan isaanii gidduu iyyuu wanti mul'atu ni jira. Ani yeroo darbee qoreen ture. Akkamii jennaanii Ermeellaa biratti waan yeroo dabarsudha. Amma garuu ishiinis deebi'aatti jirtidha. Kanii egaa buziyyeen jettee de'eef immoo maal jechuudha. Ani shifaanas haasaweera, isa faanas immoo haasaweera. Yeroo karaa tokko sirrateera jedhamu karaa tokkodhaani nu harkaa ni bu'a. Abadan tokko ta'uun dirqama ta'a. Mucaan jaalalaan gammachuudhaan guddachuu qaba malee haadhaa fi abbaa alatti ilaalaa miti kan guddatu. Kanii inni jedhe jechuudha. Abadan ani Abiraamidhaan hin dhiisu. Gorseen haala jiruudhaan mana isaatti deebi'uu qaba. Ishiinis immoo bakka waan dhiisuu qabduu fi waan hir'isuu qabdu hir'iste tasgabbooftee walitti deebi'uudha malee adda addummaan kun hin barbaachisu. Gaafa inni jedhu buziyyeen immoo lachan isaanii gidduu iyyuu gargar baaniyyuu gargar hin bahanii osoo immoo nuuf hin ta'ummoo jedhaniiru ta'e adda addummaa uumanii jaalalaadhaan halumatti mucaa isaanii guddifataniis in danda'ama. Inni immoo waa'ee daa'ima yeroo itti dubbatamu wanta inni ta'aatoo jiru in argita. Si dhaga'uus in barbaadu. Haa ta'u malee ishiinis isaan deebisuudhaaf jettee inaaffisiisuudhaaf wanti ishiin taasistu isaan inaarsa. Ishiinis immoo wanta inni ishii irratti taasisaatoo jiru ishiidhaan hinaarsa. Kanaaf iyyuu lachan isaaniiyyuu wal dhaggeeffachuu fi wal hubachuu dhabuu isaaniitiidhaanii kun hundinuu kan uumame tokko ta'anii baay'ee namatti tola. Kan dafqaa jirru kan dadhabaa jirru kanaafidha. Yeroo darbees immoo gaashiyyeenis akkasumallee namoonni jajjaboon gidduu galaniitidha kan turanii. Gaashiyyeen baay'ee itti dadhabeeras jecha turte. Gidduu kanatti deef immoo maatiin keenya abadan waa'ee keenyaaf gaddus hin qabanii haarus hin qabanii. Gaashiyyeen akka baay'ee isattidhaan ijoollee kana lamaanitti gaddee ni beekama argeeras. Kun ta'uu matumayyuu hin barbaachisu. Kanii inni jedheen jechuudha. Amma danda'amaa ta'etti jalqaba irratti nuti isaan lachuu edda ganaa walitti finnee in haasofsiifna. Ishiis isas malee dhiisuun hin barbaachisu. Matuma iyyuuti. Wanti akkanaa maal jechuudha. Wal dhaggeeffachuudha malee wal hubachuudha malee kan inni jedhe jechuudha. Haati manaanii haadha manaaf bitamu. Abbaan manaas immoo haadha manaaf bitamu. Wal dhaggeeffachuudha. Innis dadhabina qaba. Ishiinis immoo dadhabina ni qabdi.
mucaa kanaaf jedhanii waan hundumayyuu dhiisuun ni barbaachisa. Nutis immoo kan kaameraa fuulduratti hin haasofne baay'eesaa haasofneerra, baay'eesaa waan baay'ee waliin jenneerra. Asirratti haasa'uun in barbaachisuudha kan gaa'ii isaan jedhan jechuudha. Dhugaadha gaa'e amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo nama tokko araarsu nama walitti bu'ee quba qubaatti waan irraa fuudheetu achii booda wal bukkee isaan teessisee maalidha rakkoon kee jedhanii yeroo kanatti walitti himatu jechuudha. Jaarsi immoo waan dhiisee araarsaa jechuudha. Akkasidha ka innaa bilbiladhaan baay'ee isaanii ishiis isas akka haasofsiisaa jiranii waanuma muraasa gara miidiyaatti akka fidaatoo jiran jechuudha. Isa kanadha. Egaa isaan guyyaa dadhabaa oolanii waliin mari'achaa oolanii jarri immoo galgala waliin irbaata nyaachaa bultee jechuudha. Xibsiishii waliin nyaachaa bultee jechuudha. Viidiyoo galgala yeroo argan akkam gammadu laata, akkam kolfu laata. Ani fagoorraan dhufaa iddoo nani dhufuu ni beektaa, situ isaanitti dhiyoo jira, kallattii garaa garaadhaan wanta ta'aa jiru sumatu beekaa kanii. Egaa deefillee jechaanii ture waan nan hin beekne yoo ati beekteetta ta'e ani waan gidduu isaanii yookiin immoo keessa isaanii jiru tokko waan hin barreen qabaa, waan waa keessa isaanii jiru fakkaataa sini galeera jennaan. Egaa dhugaadhuma jirudha jechuun amma fakkeenyaaf madaan biraa wanta jiru maal qabaree amma tokkoffaa biraan dafee akka hin deemine kan godhe narratti hojjatti. Narratti xibbaa xibbee taphattiidha. Hiriyoonni isaas immoo akkuma kana duraa si gootiidha. Ruutaan immoo waan baay'ee ilaaltee waan baay'ee argiteetti. Amma fakkeenyaaf dastaan gaafa dhufee jireenya koo keessa bahe bakka gaafa ishiin jettu abadan hin bahu jedhe. Isaaq yaadatti yoo ta'e waggaa kana jechuudha kan mucaa ramadaana keessa fa'ii kan wajjinidhaan viidiyoo waraabde tokko jirti. Inni atatta'umaan bahe araarsee biraa deemee jechuudha. Inni kun garuu hin galleef waan ta'eef rakkisaa ture, giddiidhaan qabee gottotaa ture. Sodaa kanaatirraan kan ka'eeyyuu bakka mana koonaa wayyaa, gaa'ela koonaa wayyaa, abbaa mucaa kootinaa wayyaa, qobaa koo umurii kanaan dabarsuu mannaa jettee haala sanadhaan jechuudha. Isa ji'a meeqa qobaashii ji'a meeqa ba'aa baattee halkan tokko keessatti guyyaa tokko keessatti kinooti jettee jechuudha. Akkuma kaayyeeffattu jirti, akkuma karoorfattu jirti. Dhugaa dubbachuudhaaf ajaa'iba. Jabduu akkana dandeetti akkatti ishiin qabdu. Isa nuti asirraa wallollee ruutaan tuqin Abrahaamin tuqin jettan seetanii jennu seetanii akkatti abbaa manaa deeffatanii fi akkatti abbaa manaa aqanqaalaan akka keessatti galfatan jechuudha. Fageessite ija shiidhaan qortee bira geessi jechuudha. Walittuun dhufan dhugaan siniin jedhe Ermeellaa fi ruutaan jechuudha. Fakkeenyaaf Ermeellaan maaliif Abrahaamin sossobdii, maaliif Abrahaamin akkatti harkatti qabachuu dandeessee, maaliif qinni qo'ayettee dhufte yoo jettaniitu ta'e kan namaa wanta ta'eef isaan ofitti saabuudhaaf jechuudha. Sini galeera ofitti butuudhaaf jechuudha jaalalaan. Malee dhugaadhumaan osoo haadha manaa Abrahaam taateetti ta'ee jechuudha. Kana miti kan itti agarsiisu Ermeellaan. Sini galeera isa kanatti agarsiistu jechuudha. Amalli ishii kuni akka kunoo foorjijii wayitti agarsiisaa jirti jechuudha. Haati manummaa jechuun garuu dhugaa jirtu onnirraa akkasuma bakka inni balleessetti akkatti balleessiteetta iddoon kun sirrii miti jettee cabsitee dubbatti inaartii gorsaanis ta'e lolaanis ta'e jechuudha. Yeroo hundumaa ji'oota amma kana jechuudha yoo argitaniitu ta'e Ermeellaan hin sossobdi jechuudha. Ushururuu jettiin jechuudha. Kana jechuun immoo amma inni kan shii ta'utti irra deebuudhaan isinitti hima. Dhugaan isiniin jedhe. Ilmi dhiiraa tokkollee jechuudha gaaf tokko gaafa si'a babbaluu barbaadu sobaan gaafa nama tokko irraa si fudhachuu barbaadu dubartis ta'e dhiira akkasuma godha jechuudha. Kanadha. Abeel fa'illee maal jechaa ta'u jiru sitti fakkaatee sodaanneerraa irratti taphachuufidha. Maannoo ruutaa fi daaniin irratti hojjechuu fi namatu isaan bira jira dhufee nutti odeessaa jiran jechuudha. Maaliif yoo ruutaanii Abrahaamidhaan galfatteetti ta'ee Ermeellaa kana ta'uun isaanii inafa wanta ta'eef jechuudha. Isaanuma lamatu xon jedha jechuudha. Eshi dhugaan siniin jedhe warri abbaa manaa keessan sin jalaa bahee abbaa manaan keessan lafa biraa jiru atattamaan deeffadha harka keessan keessa galfadhaani. Dhugaa ani kaleessa galgala jechuudha. Fayyoollee ilaalee kolfaan ture jechuudha waan isheen jiraadhaan gochaa jirtu jechuudha. Akkuma ruutaanii sin barbaada sina kajeelchisee
bakka sin barbaadu jette. Ishiinis kunis maal jetti sin barbaada sina kayeelchise bilbilaan ani sittin himne galfadhaa isiniin jedhe hundi keessaniyyuu galfadha waggaa kurnan har'aayyuu maaliif sin harkaan baane aqanqaalaati yoo fuudherallee ta'ellee baasisaati galfadhaa deebisaati galfadhaa mucaa biyya keenya tokko kana haadha isaa heerumte abbaa isaa fuudhe jalaa hiiksisee walitti isaan deebise sinitti mira yeroo darbe jechuudha guyyaa tokko garuu yoo waaqayyoodhe mucaa sana siniifanii fida gaafan biyya gale maaliif jennaan mucaa biyya kootiiti waan ta'eef ollaadhaas firadhaas jechuudhaan maaniyyuu jechuudha isa kana sinin jechuun jaaladhannaayee yeroo gabaabaa keessatti jechuudha mul'iin hin ta'a maatiin walitti dhufuun sin ta'a jarrin galfatti yoo barbaade immoo biraan meedha qoricha natti kennite nama cheessite natti taphatte na daffarte jechuu danda'amnu gaarabbii inni hin salphatu gaa wanta akkasii hin jiru hin unatte baasawee kan shaasi godhe yookiin weeni sanayyuu miti simmeetidha yookiin immoo uffata ishiin uffatteen haala ishiin si dhungattee si tutuxxeen jechuudha bishaan si gootee allayyaa si gatte bakka akkas galfadhaa kan moote haa galfatu jennaan